warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii kana baga jiraattan nagaa fi alhamdulillah. Akkuma amma duratti isinitti agarsiise wantoota na fayyadanii isin fayyadan jedhee yaadurraa isinitti agarsiise. Har'as kunoo wantoota kana qabadhee dhufeen jira. Innis maalidha? Irdii, zayit kokonaatii fi ruuzii. Wanitti ruuzii daaku maashinii kana meeshaa wanitti waliin makuu jechuudha. Kan inni isinitti agarsiisuuf hin dhufe akka itti aanutti isinitti agarsiisa. Amma ruuzii sana daakeen isinitti deebi'a. Akkuma argaatti jirtanii ruuzii kuna daakeen dhufeera. Ruuzii daakeen dhufee jira. Ani urgoon xinnoon dabalee urgoo maankiyaa tokko yoo urgoo itti dabaluu barbaadanis yoo itti dabaluu hin barbaadanis akkuma barbaadanidha, rakkoo hin qabu. Kana amma wantoota isinitti agarsiise kana waliin makee isinitti agarsiisa. Akkuma isinitti mul'achaatti jiru amma urgoo maankiyaa tokko itti naqeera. Achi booda maal gootanii irdii itti dabaltan. Kuni irdii qofaa jechuudha, waan biroo hin qabu. Kunoo akkuma argaa jirtanii irdii qofaa isinitti mul'ata deema yaada. Ani irdii ittiin baay'isu irdii waanuma hamma maankiyaa shaayii ga'uutti dabaltan. Ergasii booddee ruuziis waanuma hamma maankiyaa shaayii itti dabala. Achi booda zayit kokonaatii zayituunis yoo qabaatanii waan maankiyaa shaayii ga'uutti dabaltanii. Kunoo akkuma isinitti mul'achaa jiru waliin makaa jechuudha. Kunoo akkuma amma dibadhee isinitti agarsiise jedhetti akkasitti fuula keessanii waliin geessanii dibattanii erga fuula keessan akkasii waliin geessanii dibattanii booddee maal gootu fuula keessan hunda isaa waliin geessanii erga dibattanii booddee anis namatti agarsiisuuf malee amma dibachuu barbaadee waan hin taaneef kunoo qalal godhee man dibadhee kanaaf isin yeroo dibachuuf jettan fuula keessan waliin geessanii erga dibattan booddee akkuma fuula koo argaa jirtan kanatti erga dibattan booda maal gootu yoo barbaadan biruushiidhaanis fayyadamuu dandeessu, rakkoo hin qabu. Garuu harkumaan dibadhee ammaa fi kun kana warri fakkeenyaaf fuula keessanitti wanti garaagaraa isinitti biqilee jiraate wanti hin barbaachisne isinirraa balleessuuf baay'ee isin fayyada. Kuni jechuudha irdiin kun baay'ee isinirraa balleessuu danda'a. Kanaaf yeroo dibattan maal gootanii fuula keessanii itti sukkumtan bakkichatti yeroo sukkumtan booddee daddafee isinirraa ni badaa jechuudha. 2-3 4 yoo itti deebitanii guyyaa tokko itti dhaanatan ta'in yeroo baay'ee yoo itti deddeebitan isinirraa balleessuu danda'a jechuudha. Kanaaf akkam gootanii sekendii murtaa'e akkasii ofirratti erga sukkumtanii bakka rakkina qabu sana ilaaltanii jechuudha. Bakka isin gurraachi sana ilaaltanii yeroo itti sukkumtan daddaftanii jijjiirama isaanii argitu jechuudha. Kanaaf erga itti sukkumtanii booddee daqiiqaa 15 ofirra tursiistanii jechuudha. Viidiyoo kana yoo jaallattan laayik godhaa. Warri subscribe godhii yoo jiraattan subscribe godhaa. Maafi yeroon viidiyoo kan biroo jedhu akka isin qaqqabu yoo barbaadan jechuu kooti. Akkasii amma daqiiqaa 15 booddee walitti deebina. Haay kunoo xumuree deebi'een jira. Fuula koo akkuma argaatti jirtan kana fakkaata. Fuula koo akkuma isin biraatti dhiqadheen dhufa jedhetti dhiqadhee dhufee homaallee hin dibanne kun akkuma isinitti mul'achaa jiru. Ilaaluu dandeessu isiniyyuu waan fakkaatu. Kanaaf otoo itti fayyadamtanii gaariidha, itti fayyadamaa. Yeroo itti fayyadamtanii jijjiirama isaanii argitu isiniyyuu jechuumaaf kanaafuu itti fayyadamaati. Waan gatii qallaalii mana keessan keessatti argatanidha gatii ta'eef itti fayyadamaa. Wanta gatii salphaadhaan argamee mana keessatti itti fayyadamtanii fuula keessan qulqullina isaa eeggattan gatii ta'eef
yoo itti fayyadamtan torbanitti yeroo hundaa immoo miti gatii ta'e torbanitti guyyaa lamas ta'u guyyaa sadiis ta'u akkuma isin danda'ametti kan isin itti fayyadamtanii kanaaf itti fayyadama jijjiirama isaa torbanitti yoo arguu dandeessu jechuudha. Kanaaf yoo itti fayyadamtan gaariidha. Viidiyoo kan birootiin hanga walitti deebinutti bye bye. Waan hordoftaaniif galatooma. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.